Mammaaksa afaan Oromoo kutaa 8ffaatiin walitti deebinee jirra. Mammaaksi afaan Oromoo kutaa 8ffaa akka armaan gadiitti itti fufa. Tokko. Abbaan damma nyaateef ilmi afaan hin mi'aawu. 2. Abbaatu of mara jedhee bufti. 3. Akkatti ba'an beeku malee akkatti galan hin beekani. 4. Eegeef gaabbiin duuba deemti. 5. Garbittiin gargaarsa argatte majii dhoksiti. 6. Goromsi harree wajjin ooltu dhuufuu bartee galti. 7. Gubataa marqaa hubataa targa. 8. Ijoolleen nyaataaf waaman ergaadha jettee diddi. 9. Kofoo namaaf ergisanii irraan taayin hin jedhanin. 10. Ofii badaan nama galaafata. 11. Oromoon ofii lafa bulee keessummaa sireerra bulcha. 12. Sanyiidha sanyirraa kutu alagaa makara waaqqatu. 13. Tokko qoteef tokko qotiyyoo camaddi. 14. Waa malee manni guyyaan aaru.